الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamtoota، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fedha Rabbii keenyaatiin walitti deebinee jirra. Darsii keenya darsii Buluuqul Maraam min Adillatil Ahkaamin walitti deebinee jirra. Darsii keenya katari keessatti darsii torbaffaa waa'ee bishaan xiqqaa fi guddaa, akkasuma bishaan najisuu fi hin najifnerraa haasofne jirra. Darsii keenya kaarraa keessatti hukmul bawli fil maa'i arraakid kana ta'a mata dureen darsii keenya saddeettaffaadha. Hukmii fincaanii bishaan ciisu keessatti fincaa'uu hukmiin isaa maalii jechuu laalla. Wal-ightisaali fiihi min aljanaaba, ammallee bishaan ciisu keessa gallixuudhaan yookiin gubbaa dhaabatee itti gad dhiqatuun hukmiin isaa maal jedhama? Shari'aa Islaamaatitti akkami? Shari'aan Isliminnaa shari'aa waan mara keessa seentu, qulqullina namaa, fayyaa namaa, fayyaa bishaanii, fayyaa waan inni ittiin jiraatu mulu keessa amantii seenu waan ta'eef isarraa haasofnaa. Mata dureen keenya kana har'aaf. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة را أديفمه، عبد الرحمن بن صخري. حديثني كن حديث جهفادا أكل كوسا حافظ ابن حجر بلوغ المرام كيست كايته. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي جدني جد: لا يغتسل أحدكم، hin dhiqatin tokkoon keessan. Laan tuni naahiyaa jedhaniin afaan Arabaatiin dhoowwaa kenniti. Dhoowwaa kenniti, waan tokko dalaguun hin dandahamu jechuu kenniti. Akkasuma afaan Arabaatiin fi'iliin booda isiitii argamu in jazzamama, sukuuna itti argamaa jechuu, isin jawaazima keessaa tokko. لا يغتسل، hin dhiqatin، أحدكم، tokkoon keessan، في الماء الدائم، bishaan ciisu keessatti hin dhiqatin tokkoon keessan bishaan ciisu keessatti، وهو جنب، haala janaabaa qabu. Janaabaan isa tuqee haala jiruun bishaan ciisu keessatti qaama akka hin dhiqanne. Riwaayaan Bukaarii ta itti aantu ibsitee jirti. Bishaan ciisu jechuun kun maali jecha jedhu kana maal jetti riwaayaan Bukaarii? وللبخاري: لا يبولن أحدكم، in fincaayin tokkoon keessanii jetti. Ka dura dhiqanna irraa dhooggiti riwaayaan Muslim. Riwaayaan Bukaarii ammoo maal irraa dhooggaa jirti? Fincaan irraa dhooggaa jirti. Lama laal, hukmiin kun akkuma mata duree keenya irratti lama. في الماء الدائم، bishaan ciisu keessatti hin dhiqatin، الذي لا يجري kan itti dabalte riwaayaan Bukaarii. Akkuma fincaanin riwaayaa Muslim irraa gorte, bishaan ciisu jechuun الذي لا يجري، isa yaane ka bakkuma taa'u san taa'u, ka achirraan socho'an. ثم يغتسل فيه، irra fa'e، ثم هو يغتسل فيه، eegasii bishaan san keessatti ka dhiqatu. Bishaan irraa duroomuu hin dandeenye ka booda itti dhiqatuuf jiru akkamitti itti fincaahaa? Nama aqlii qabu tokkorraa, nama sammuu qaburraa wanni akkanaa kun hin sawwaramu. Bishaan booda deebi'ee itti hajamuu hedu akkamitti keessatti fincaahaa? Bishaan ciisu sun bishaan hin yaane jechuu ibsite riwaayaan Bukaarii tun. ولمسلم، رواية مسلم ammoo maal jetti? منه، isarraa ka dhiqatu jetti. لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه، eeganaa ka isarraa dhiqatu, bishaan sanirraa ka dhiqatu. Riwaayaan Bukaarii keessatti dhiqataa jette, riwaayaan Muslim ammoo isarraa dhiqataa jette. Ma'anaan kun akkam in dubbanna. ولأبي داود، riwaayaan Abi Daawud maal jetti? ولا يغتسل فيه من الجنابة، hin dhiqatin bishaan san keessatti janaabarraa hin dhiqatinii jette. من الجنابة jecha jedhu kana dabalte riwaayaan Abi Daawud tun. Yooka saxiiha taatu taate Muhammad bin Ajlaan irratti shakkanii. Duuba ma'anaan hadiisaa eega kana taate, hadiisni takhriijatti yoo deebinu، أخرجه مسلم في كتاب الطهارة، باب النهي عن الاغتسال في الماء الراكد، baaba jedhu keessatti Muslim odeesse، من طريق عبد الله بن وهب قال: أخبرني عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج. أن أبا السائب مولى هشام بن زهرة حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول جدًا دقي جد أبا هريرة حديث قد جيسي قد أماتي. فقال أكن جدين جد هشام بن زهرة كيف يعمل يا أبا هريرة؟ أكم وجترين من كوني أكمتي dhiqatuu dandaha, maal mee bifa famiin maal yoo dalage dhiqatuu dandaharee jennaan, qaala yatanaawalu minhu irraa hammaarata, yatanaawaluhu tanaawulaa irraa hammaarata, hammaarate irraa dhiqata. Yatanaawalu minhu fayaktasilu khaarijahu, hammaarate ala bahee dhiqata malee keessatti gadi hin dhiqatin jechuu riwaaya Muslim san. واللفظ الثاني لفظ لما فاك حديث بخاري أخرجه في كتاب الوضوء باب البول في الماء الدائم باب جد كيسة بخاري نديس. إن حديث أداد حديث مسلم سن غراغرما قال أخبرنا أبو الزناد أن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكره. لفظ سدفان ولمسلم منه كجد الله تخرجني إساء مسلم توديس باب النهي عن البول في الماء الراكد بشان ciisu keessatti fincaa'u irraa dhogguu keessatti من طريق جرير عن هشام عن ابن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن احدكم في الماء الدائم. لا لفظ تنا لا يبولن احدكم من fincaa'in tokkoon keessan في الماء الدائم bishaan ciisu keessatti. ريان بخاري في الماء الراكد جت الذي لا يجري اللي دبلت مسلم دبلت ثم يغتسل منه إيغا كإرى رئته إيغاسي. لا رواية بخاري اللي رئنما دبت مال الرى رئتان نفسي، رواية مسلم اللي رئنما دبت مال الرى رئتان نفسي، رواية أبي داود سن من الجنابة جت جت كاتدبل لا أسمر راسي هاقلت. وأما اللفظ الرابع فقد رواه أبو داود من طريق يحيى بن سعيد القطان عن محمد بن عجلان قال سمعت أبي يحدث أباك أديس أجيجر محمد بن عجلان عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر الحديث وفي آخره ولا يغتسل فيه من الجنابة جنابة راكيست لكتني جنابة دبت لا رواية أبي داود. نسائل لنا كسم يحيى بن سعيد محمد الرا قال حدثني ابن عجلان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال في الماء الدائم بشان ciisu keessatti fincaa'aa irraa dhoggame ثم يغتسل فيه من الجنابة جت رواية النسائي الله جنابة الرا إيغسي كإرا dhiqatuu جت. akkasuma ammallee imaamu Xaxaawiin odeessee jira kitaaba isaa Sharhu Macaani al-Aasaar kitaaba jedhamu keessatti طريقما ابن عجلان عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن احدكم في الماء الدائم ولا يغتسل فيه. إن مو لفظي من الجنابة تنندبن رواية طحاوية إيغسي ككيست رقتو جترا لكم رواية بخاري في مسلم جت. وهذا الاختلاف ظاهر في أن ابن عجلان قد اضطرب في هذه اللفظة من الحديث. حديث كان كيست ابن عجلان hollannaa qaba gad hin dhaabanne dubbiin isaa rarra'a qabdii jedha. Nama baay'eetu Abaa Hureyra irraa qara'e. Muhammad ibnu Siiriinaa fa'a inni irra jabaa nama Abaa Hureyra irraa qara'eeti. A'rajiin fa'a qara'e xariiqa ibnu Ajlaan kanaan ala jarri mardinuuyyuu min aljanaabati jecha jedhu kana hin dubbanne. Maarree dubbiin bareenni kami? Riwaayaa Bukaarii fi Muslim ta akkasuma Imaamu Xaxaawiin odeesse lafziin janaabaa ta keessa hin jirre tana isii tana takhriijni hadiisa kana fakkaata. Min aljanaabati jechi jedhu kun ibnu Ajlaan qofatu dubbate ixxiraaba godhee matnii kana keessatti jedhaniin. Kun amma dhiqannarraa dhoogge. Eega kun kana tahe lafziin Bukaariidha thumma yagtasilu fiihi keessatti dhiqata jetti, fiihin zarfiyyaadha keessa kenniti. Riwaayaan Muslim ammoo thumma yagtasilu minhu irraa ka dhiqatuu jetti. Laal ibtidaa'a kenniti tun ammoo achirraa bishaan dhiqannaan ka'a. Riwaayaan Abi Daawud ammoo wala yagtasilu fiihi min aljanaabah jetti, hin dhiqatu bishaan san keessatti janaabarraa hin dhiqatuu jetti. Riwaayaan Bukaarii maal kenniti? Keessa gattaree bishaan diqqaayyaane keessatti hin dhiqatin jala taree jala gadi lixee jechu. أي كيف يبول فيه وهو يحتاجه للغسل أو غيره؟ أكمت إرامل نما tokko bishaan ciisu kayyaane keessatti fincaa'uun eegasii ka dhiqannaaf yookaan haajaa biraatiifuu itti haajamu. Riwaayaan Muslim ammoo maal kenniti? Irraa hammaaratee bishaan keessatti fincaa'e, irraa hammaaratee alattiin achi bahee hin dhiqatini. Dura itti fincaa'a, eegasii meeshaa wahiitiin irraa waraabbatee ala bahee qaaman dhiqataa. Riwaayaan Muslim, riwaayaan Abi Daawud fiihi tajettu nafsiidhaan keessa gallixuu dhooggiti. Akkasuma ammoo istinbaaxan maal kenniti? Irrallee hammaaratee achiin bahee hin dhiqatin, bishaan itti fincaa'e. Riwaayaan Muslim ammoo maal kenniti? Bishaan itti fincaa'e tokko nafsiidhaan zaahira, irraa hammaaratee achi bahee hin dhiqatin. Eegasii keessallee gadi lixee hin dhiqatin jechuun xariiqa istinbaaxaatiin irraa fudhanna. Nutu ma'anaa akkasii san nuu kennitii jenne irraa fudhanna. Riwaayaan Abi Daawud maal kenniti immoo? فتفيد النهي عن كل واحد من البول والاغتسال على الانفراد. Ittilleen fincaa'in, bishaan keessatti illee hin dhiqatin, lachuu hin dhooggamaa jechuudha. Riwaayaan Abi Daawud jecha san kenniti. بمعنى أنه لا يبول في الماء الدائم وإن لم يقصد الاغتسال منه. Bishaan ciisu keessatti hin fincaa'in namtichi kun aadaa namummaati miti. Yoo ittillee dhiqatullee yookiin itti fayyadamallee kan barbaanne taate. فحصل من مجموع الروايات أن الكل ممنوع. Maarree maal arganna? Riwaayaa maraa yoo walitti qabnu marruu dhooggamaadha. Itti fincaa'ulleen hin dhooggama, keessatti dhiqatulleen hin dhooggama. وذلك لأن البول أو الاغتسال في الماء الراكد يسبب تقذيره وتوسيخه على الناس. Bishaan ciisu keessatti dhiqatuun yookiin fincaa'uun namarratti bishaan san najiseessullee haa dhaqqabuu baatu, bakka najisummallee haa ga'uu baatu, bishaan san akka namni ittiin fayyadamne faayidaa namaa jalaa miidhuu taati. ومما يؤيد النهي عن البول على الانفراد، fincaan afti qofti addatti in dhooggama jechuu waan kennurraayi، حديث جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبين كنا جرى جابر بن عبد الله، أنه نهى أن يبال في الماء الراكد. رواية مسلم يدفني dhoowwanii jiran rasuulli bishaan ciisu keessatti fincaahuu jedha. Kun aadaa namummaati miti akkuma jennu. Maaliif fincaa'a? Maal bishaan keessatti lafatti fincaa'u, alatti fincaa'u? Maal godhaa bishaan keessatti fincaa'u? Ufii itti haajamu yookiin namni biraatu itti haajamu maa balleessa ni'maa rabbii kennaa? وأنزلنا من السماء ماء طهورا jedha Rabbi. Bishaan qulqulluu, ofillee qulqulluu, kanamallee qulqulleessuu danda'u samaa irraa buufnee jedha. Maa balleessa ree bishaan rabbiin kenna samaa irraa buuse san? Balleessuu hin qabu. Egaa ma'anaan hadiisaa kana tahee maal arganna hadiisa kanarraa? في الحديث دليل على النهي عن الاغتسال من الجنابة في الماء الدائم. Bishaan ciisu keessatti janaabarraa namni tokko dhiqatuun hin ayyamamuu, hin dhoowwamaa jechuu arganna. لأن ذلك يلوث الماء، bishaan faala xurii qaamaatiin ka dhiqate kanaan yookiin janaabaa yoo ka itti dhiqatullee taate akkasuma ree kunillee. وأما الاغتسال الجنب من الماء الدائم بأن يتناول منه، namni janaabaa qabu tokko bishaan ciisurraa hammaaratee osoo ittiin fincaayin isaa qulqulluu aga inni hin tuqamne achiin bahee alatti yoo ka dhiqatu ta'e as keessan seenu, dhoowwaa kana keessan seenu. Abaa Hureyraanuu maal jedhe? Maal hadiisa bitireefuu tana takhriija goonu? يتناول منه تناولا، irraa hammaarata hammaarri jedhe, hammaaratee achi bahee dhiqataa. ومفهومه جواز الاغتسال من الجنابة في الماء الجاري. مفهوم مخالفة حديث كان مال كنا bishaan yaa'urraa irratti yookiin jala tare yookaan itti gadi dhiqatuun in danda'amaa jechuu kenna. Ka ciisurraa dhoogge, ka yaa'u ammoo in danda'amaa jechuu. Yaa'uun sun yoo bishaan diqqaa ta'ee maqama yaa'uttu dhaqqabate malee, xiqqaadha ka jennuun taate malee. في الحديث دليل أيضا على النهي عن البول في الماء الدائم. حكم لمفان fincaan dhoowwama bishaan ciisu keessatti fincaa'u. Maal obboleeyyan kiyya, maa inni alatti fincaa'u, lafatti fincaa'u, maal godhaa bishaan keessatti fincaa'a? Bishaan nan dhugin hin jenne ka yookaan namni biraa itti fayyadamu, ka yookaan inni nu itti fayyadamu. لأن ذلك يقتضي تلوثه بالنجاسة. Bishaan keessatti fincaayan faalama kenna ka najisaan. Fincaan ilmaan aadam najisa saniin faalama. Akkasuma dhibee fincaan baatee deemu ka garaa nama sanaatti irraa rabbiin kenna baase sanillee qabatee namni yoo itti fayyadame, yoo dhuge, dhukkubaan nama qabuu danda'a. فتضر كل من استعمل هذا الماء. Nama bishaan kanatti fayyadame, nama bishaan kana dhiqatee yookaa huccuun miicatee yookaa dhuge, nama kana darratti ka. Bal rubbama ista'malahu hadha albaa'ilu nafsuhu. Yeroo baay'ee immoo namnummaan amma fincaa'e kunuyyuu itti fayyadamuu danda'a bishaan kana deebi'ee lammaffaa ufuma mataa ufiiti. Walaa farqa fi dhaalika bayna albawli fil maa'i nafsihi. Maal garaagarummaan maaltu jira namni kun bishaan kana gubbaa dhaabatee itti gadi fincaa'uun yookiin immoo meeshaa wahii keessatti fincaa'ee meeshaa saniin deebi'ee bishaan san keessatti gadi naquun yookaan immoo naannoo bishaan saniititti dhakaan faa yoo ka jiraatu ta'e dhakaa san irratti fincaa'ee dhakarraa yaa'ee bishaan itti gadi duudu yookaan biyyee irratti iyyuu fincaa'ee biyyee san irraa bishaan ciisu kana keessatti fincaan inni fincaa'e kuni gadi yaa'uun garaagarummaa maal qabu? Homaa garaagarummaa hin qabu. Itti fincaa'uu fi meeshatti fincaa'ee itti naquulleen haraamummaa keessatti, dhoowwaa ta'uu keessatti marrinuu tokko. Haa warri zaahiriyyoota nassii wanni inni dhoogge keessatti gadi fincaa'uudha. Fiin zarfiyyaa kenniti haa jedhanillee, kuni jumuuda Daawud Azaahirii harkatti qabame keessa waan tokko. Wa mafhuumuhu jawaazul bawli fil maa'i alladhii laa yajrii. Mafhuumni mukaalafaa hadiisa kanaa maal kenna ammallee? Bishaan yaa'u keessatti yoo ka fincaa'u ta'e homaa rakkoo hin qabu. Fincaan inni fincaa'e bishaan waliin yaa'a, bishaan dhakaa gamaa gamanaatiin dhahee balleessuu danda'a bishaan sanii. Laakiin idhaa kaana fi asfalil maa'i ahadun yasta'miluhu falaa yabuulanna fiih. Kanumaayyuu namni sii gadi dhugu yookaan miicatuun yookaan qaaman dhiqatu yoo ka jiraatu ta'e, baay'inarree bishaan laga keessa yaa'ee taru kuni namatti dhufa, biyya wayiitti dhufa, biyya irraa fayyadamtu, biyya irraa dhuydu irraa yoo bishaan sun dhuguma guddaa, bahra guddaa yaa'u, laga gugurdaa ta'u taate malee, maal godhaa keessatti fincaa'e? Inni alatti hin fincaa'u sanumaayyuu. Haa mafhuumni hadiisaallee waan akkasii san kennu. Waan akkanaatirraa fagaatuman bareeda, obboleeyyan kiyya. ظاهر الحديث أنه لا فرق بين أن يكون الماء الدائم قليلا أو كثيرا. ظاهر الحديث أدان hin qabne bishaan ciisu kun bishaan guddaa moo bishaan diqqaadha jedhee waan garaagarummaa addaan qabe hin jiru. Bishaanuma jedheetuma hin addanne. Maal goonaa fassallee addaan baafne? Yoo bishaan guddaa taate, nahyiin, dhoowwaan shari'aan rasuulli bakka kanatti dhoowwan kuni qulqullinumaaf. Yoo bishaan xiqqaa ka ta'u taate, dhoowwan rasuulli asitti dhoowwan kuni haraaminaafi jennee maal goonaa addaan baafnama. وإن كان النهي قليلا فالنهي للتحريم. Maal goonaa jenne? Akka mas'alaa kana keessatti wanni jedhan akkana: ulamaan islaamaa wayta istinbaaxa hadiisa kanarraa bal'ifatan, yoo bishaan xiqqaa taate دون القلتين ta'e haraama, yoo bishaan guddaa ta'e فوق القلتين ka ta'u, qullaa lamaa ol ka ta'u taate nahyiin karaahaadha maal godhanii jedhan. Hadiisni addaan hin baafne, gara gara hin qabne, tafsiilan goone, dubbiin bareedne akkasumatti dhiisitu bareeda. Osoon waan akkasii san ka bal'ifnu ta'e namni tasaahula godha. Lashina godhaniituma itti fincaa'uun malaa jechuu bishaan gugurdaa keessatti. والواجب سد ما سده النبي صلى الله عليه وسلم وحمى ما حماه. Waan rasuulli cufannullee cufnee, waan rasuulli dhoowwe dhoowwumatu bareeda. Wanni kanallee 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 jennee addaan gara garatti baafnu hin jiru. Maaliif? Wanni rasuulli dhoowwameen maqsanni gaayaan beekamee jira. Bu'aan maali? Bishaan kanatu faalamaa jechuu, bishaan kanatu najisaa jechuun nuu galee jira. Akkasumatti dhiisuutu bareeda. وأما الماء الكثير جدا وهو المستحضر الذي لا يمكن أن يتأثر بالبول أو يتلوث بالاغتسال. Bishaan guddaan bahra ta'e, haroon gugurdaan, haroon jajjabni ka bahara ta'e, ka itti dhiqannaan homaa irraa hin buufne, ka yookiin keessatti fincaa'uun homaa irraa hin buufne, ka akkasiisan dhoowwaa keessan seenuu yoo ka jennu hin danda'ama. Akka bishaan baharaa fa'a dhoowwaa tana keessa hin seenu yoo jenne hin danda'ama. على ما ذكره ابن دقيق العيد. Ibnu Daqiiq il-Ciid jecha kana jedhe، والله أعلم. الظاهر أن تقييد الغسل بأنه من الجنابة خرج مخرج الغالب. ظاهر وان نجن وهو جنب جت رواية مسلم، رواية أبي داود نسائي من الجنابة جتكم. محمد بن عجلان فا دبته أرقتني جرتني جنابة دبته الرسول كني بائنا وان نمني ركته nama islaamaa eega ta'e janaabaa dhiqataa jechuuf janaabaa dubbatan malee, yoo janaabaan ta'ii waan biraa namni dhiqatu keessatti dhiqatuun hin ayyamamaa jechuun kennu dubbiin kun. كإزالة الأوساخ, akka xurii fa'aaf fakkeenya dhiqatu. لأنه إذا نهي عن الاغتسال فيه من الجنابة. Yoo janaabaa itti dhiqatuu ka dhoogginu taate, ilmi namaa baay'inaan itti ka haajamu dhiqannaan janaabaadha. Yoo ka san dhoogginu taate, baay'ina ree dhiqannaan janaabaa kun waajiba. Waajiba irraa yoo dhooggine, dhiqannaan xuriif namni dhiqatu ammoo waajibummaan qabu ree sunnoomaan faa dhiqata. In hayyamama jechuun kennu ka. Ka waajibaa yoo dhoogginu, kuun immoo ka namni akkanaan dhiqatu hin hayyamama jechuun waan hin malle. Osoo ka xurii san dhoogginee, ka janaabaa waan namni itti haajamuuf waan ufillee dhiqannaan isaa dirqama ta'eef hin hayyamamaa jennee jalaa baasuu dandeenna. Kana immoo jalaa baasuu hin dandeennu. Akkasuma ammallee namni tokko janaabaaf yoo ka dhiqatu tahe, fakkeennaa namnummaan ganama kana qaama isaa qulqulleeffatee waan silaa qulqulleessaniin qulqulleesse, eegasii warra isaatiin wal qunname. Iddoo dhiqannaa duraatii fi dhiqannaa lammaffaatitti walakkaan sa'atii jiraachuu danda'a, ruubiin jiraachuu danda'a, hagummaan jiraatellee haa jiraatu. Qulqulluudha namni kuni, hukmima shari'aan irra kaa'eef dhiqate malee. Ka xurii kun immoo xuraa'u malee hin dhiqatu. Santu irra bishaan balleessa. Waan shari'aan Rasuulli irraa dhoogganiif san ka xurii kanatu irra qabaa jechuu kenna. Amma hukmul maa'il madhkuur, bishaan amma baannu, bishaan amma dubbannu kun immoo maal ta'a hukmiin isaa hoo? In najisa moo bishaan kun hin najisuu jenne yoo laallu, yoo fakkeenna namni kun hukmii amma shari'aan asitti murteesse kana itti fincaa'in jedhee fincaa'e, inni keessatti hin dhiqatin jedhee dhiqate. Mee dhiqannaan isaa akka jirutti tahee, hukmiin bishaan kanaa hoo maal jennaan? Najisa moo xaahira jennaan, fassawaabu annahu laa yanjusu illaa idaa tagayyara bin najaasa. Zaahirri dubbii wanni fakkaatu bishaan saniin najisa jechuun hin dandeenyu. Yoo najisa saniin ka jijjiiramu taate malee, bifti isaa yookiin dhandhammiin isaa yookaan hafuurri isaa, akkuma darsii tare keessatti dabarsine, yoo jijjiirame malee bishaan kanaan najisa jechuun hin dandeenyu, yookiin dhiqannaa inni keessatti dhiqate kanaan yoo ka najisu taate malee. Walaa yalzamu min annahyi an dhaalika tanjiisul maa. Keessatti hin dhiqatin yookiin keessatti hin fincaa'in jechuu dhoogguun bishaan suni hin najisaa jechuun hin qabsiisu. لأنه صلى الله عليه وسلم إنما نهى عن البول ثم الاغتسال. رسول ريكا دوغان فنجان كيست فنجاي إيغانا بشان سنرى dhiqatuudha. ولم يقل إن الماء ينجس، bishaan najisa hin jenne. Bishaan najisa osoo inni jedhee najisa jenna. فهو نهي عن الفعل ولم يتعرض للماء. رسول wanni dhoogge dalaga irraa dhoogge. Dalagaan inni irraa dhoogge fincaa'uudha, lammaffaan keessatti dhiqatu. Waa'ee bishaanii inuun dubbanne, hin dubbanne. ومثل ذلك لو قام من النوم وغسل يده في الإناء قبل أن يغسلها ثلاثا فإنه لا ينجس. حكم ما كانت فكينا namni tokko hirriba irraa yoo ka'e, harka isaa sadi osoo hin dhiqne dura meeshaa bishaanii keessa harka san hin naqinii jedhe shari'aan. Osoo akkuma lafaa ka'een, osoo harka san wayita sadi hin dhiqatin, osoo harka san bishaan san keessa naqee, bishaan sun maal ta'a? In najisa moo xaahira jennaan? Xaahirumaa jennaan. أخذا بالأصل المتقدم، أصلي الذرة دبرفن وهي قبنا كشريعة إسلامات مال جدا: الماء طهور لا ينجسه شيء. Bishaan xaahira homaa isan najiseessanii jenneet istisnaa keessaa goone. Istisnaan sunillee da'iifa taatu, ijmaa'a islaamaati irratti, ulamaa islaamaati irratti irkannee, yoo jijjiiramni sadiin itti argame malee. Garuu namni kun haa fincaa'uun, bishaan kunillee hin najisu haa jennu, keessatti fincaa'uu kanaan, akkasuma ammallee keessatti janaabaa yookiin dhiqan nama biraatuu dhiqatuu kanaan in ma'asitaaya. يلحق بالبول، akkasuma ammallee hin dhaqqaba, fincaanitti dhaqqaba. Wanni hukmii fincaanii qabu كالتغوط، akka sagaraafaa bishaan keessatti ba'u. ما أكثر هذا، kunfaa maaltu akkana baay'ise zamana kenna kana? Naannoo bishaanii, laga gamaa gamana yoo mukni faa jiraate yookiin dhakaan gugurdaan faa jiraate, namni manuma fincaanii godhatee dhaqee achumarratti sagaraa baya. Buleeyyan kiyyaa wayita roobaa laga kanatti gadi yaa'a, lolaan fuudhee lagatti seensisa. Achirraa namni sii gadi itti fayyadama. Atuuyyuu achumaan deebitee itti fayyadamuu dandeetta. Dhukkubni adda addaa ka har'a zamana keenya baay'ate kun rakkinna akkanaa kanarraa argame. Namni bishaan saniin dhiqadha jedhee yoo dhufu, sagaraan ati naannaa gamaan gamanaatitti sagaraa baate kun namatti dhawa. Namni nama abaara. Abaarsa namaalleeti namatti fida dalagaan akkanaa kun. Haa qulqullinumaaf yookiin fayyaa namaati irratti iyyuu dhiibbaa osoo geessu, abaarsa namaallee namatti fida. Gamaa gamana lagaa eeggadhaa, irratti sagaraan bahina. وكذا سائر المستقذرات لوجود العلة. Akkasumaan fufukkattuun addaallee ka sagaraan tahin yookiin ka fincaan hin tahin illee bishaan keessatti argamuun qabu. وهو تلويث الماء وتقذيره على الناس. Bishaan faaluudha, bishaan nama jalaa balleessu kun shari'aa islaamatitti لا ضرر ولا ضرار. Wal rakkisuun, wal cinquun shari'aa islaamaatiin hin ayyamamu. قال ابن قدامة رحمه الله تعالى: وأكثر أهل العلم لا يفرقون بين البول وغيره من النجاسات. Baay'inni ulamaa islaamaa fincaanii fi waan fincaan fakkaatu najisa adda addaallee homaa garaagarummaa addaan hin laalanii jedha. Hukumiin isaa tokkuma, homaa waan addaan laalan hin qabu. Eega najisa ta'e najisa naannawa bishaanititti argamuun qabuu jedhan. حكم الوضوء في الماء الراكد الذي بال فيه، حكم الغسل. Wamti dubbiin dhumaa dhiqanna irraa dhooggine, fincaan bishaan keessatti fincaa'e irraa hin dhiqatin qaamaa jenna. Wuduun hoo hukmiin isaa maal ta'a? Keessatti fincaa'e, eegasii deebi'ee yoo ka wudu'a godhu taate hoo? Wuduun illeen hin ayyamamu, akkuma dhiqannaan hin ayyamamne. Nasimaa nadiifni Abaa Hureyraa jira, kana Saa'iin Ahmad Ibnu Hibbaan faa odeessan jira. Hadiifni Abaa Hureyraa رضي الله عنه مرفوعا: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم ثم يتوضأ منه. Hin fincaahin tokkoon keessan. Tokkoo keessan yoo jennu, damiirri kun damiira dhiiraati, ka zukuuraati. Dubartiilleen asuma keessa seenti. Bishaan iyyaane keessatti fincaa'u, eegasii achirraa isiilleen dhiqatuun hin ayyamamu. Kun tagliiba, wanni dhiiraa dubbatame dubartiin keessa seenti, wanni dubartii dubbatame dhiirri keessa seen, yoo shari'aa rabbiitiin keessaa baay'in khassasama namni kunii jechuun jiraate malee. Kanaaf لا يبولن أحدكم, hin fincaa'in tokkoon keessan, في الماء الدائم, bishaan ciisu keessatti hin fincaa'in, ثم يتوضأ منه, eeganaa ka bishaan san irraa waddaatu, eega itti fincaa'e irraa baye. ولأن الغسل والوضوء مستويان في المعنى المقتضي للنهي. Dhiqannaa fi wuduun illeen waan shari'aan irraa dhooggeef keessatti tokkuma. Homaa garaagarummaan qabu. Bishaan san yoo duraa faale, eegasii akkamitti deebi'ee qaama irraa dhiqatee, akkamitti irraa dhiqataa jedha. Akkasuma ammallee bishaan fincaan hin faale akkamitti deebi'ee irraa wudu'a godha? Shari'aa islaamaatitti kuni waan yaraadha, waan fokkataadha, irraa eeggannaa barbaachisaa. Wayita laga buune naannoo bishaanititti fincaa'uun, akka itti gadi yaa'u yookaan keessatti fincaa'uun, sagaraa gamaa gamana lagaatitti baanee lolaan itti fiduun, bubbeen gogaa isaa darbitee keessa buusuun, balayyan kiyya, kuni waan shari'aa islaamaatitti faallaadha. Kanarraa haa eeggannu jenna. Darsiin keenya ka har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata, obboleeyyan kiyya. Darsii biraatiin aga walitti deebinutti nagaya rabbii kennaa keessa nuu tola. Achiin anallee isinillee rabbiin kenna nagaya nu haa godhu. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.